بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما إن شاء الله darsii keenya 28ffaa, kitaaba كبائر الذنوب, darsii 28ffaa barannaarraan tana. Inni waa'ee maaliiti jennaan, waa'ee zinaadhaati. Waa'ee zinaadhaa barachaa turre. Insha Allah mee itti fufa isaa. Insha Allah maali zinaan, hammeenyi isiidha, namni zinaa dalagu maaltu isa qunnama, rakkoon isaa hoo maali, waan jedhu laalaa turre. Insha Allah mee itti fufa isaa laalla. ورد أيضا, ni dhufe hadiisa adda addaa keessatti akka dhufee jirutti, إن من زنى بامرأة كانت متزوجة, namtichaan zinaa godhe intala takka ta heerumtee jirtu kan abbaa manaa qabdutti namtichaan zinaa godhe, كان عليها وعليه في القبر نصف عذاب هذه الأمة. Isii irratti taha, isa irrattis ni taha. Isaan lachuu irrattu, intalti takka heerumtee osuma abbaa manaa qabduu, intalti takka heerumtee osuma haadha manaa qabduu, abbaa manaa qabdu, yooni fi lafaa kaatee zinaa dalagde, inni zinaa dalage sanis, isiin zinaa dalagde tunis, azaabni ummata kanaa walqinni takka isiin rabbu gizee qabrii keessa jirtu. Azaabni hawaasa kanaa walqixa takkaatutu isaanirra bu'aa. فإذا كان يوم القيامة, kun qabrii keessatti beeyte. Yoggaa ammoo guyyaan qiyaamaa kan ta'u ta'e, guyyaan qiyaamaa yoo kan ta'u ta'e, guyyaa qiyaamaa sanii, يحكم الله سبحانه وتعالى, Rabbiin ni murteeysa, murtiidha godha. Nabi Rabbiin سبحانه وتعالى murtii ni godha. زوجها في حسناته هذا, jaarsa isiisaniif kheyrii inni qabu keeysatti Rabbi godhaaf. Haati manaa isaa isa duuba kaayinuu kana kheyriilee inni qabu keeysatti Rabbi isaaf godha. إن كان بغير علمه, yooni fi inni waa'ee sanii kan beekin isa shawwadanii, haati manaa isaa takka isa shawwaddee beekumsa isaatii alatti, osuma inni manni kiyya keessi nagayaa taa'uu, yooni fi kan waan akkasii dalagamu ta'e, Rabbiin guyyaa qiyaamaa san waan san kheyrii isaa keessatti galmeeysaaf jechuudha, waan miizaana isaa ol kaasurraa godhaaf jechuudha. فإن علم وسكت, yoo ammoo waan san haati manaa kiyyaa kun badii dalaguma jirtii beekee firraa use, yoo beekeetuma firraa use, حرم الله عليه الجنة, Rabbiin jannata irratti haraam godha yoo beekeetuma use. لأن الله تعالى كتب على باب الجنة, Rabbiin barreessee jira hulaa jannataa hundarratti, huluma jannataa hundarratti Rabbiin barreessee jira: أنت حرام على الديوث, nama dayyuusa irratti ati haraami jee Rabbiin. Ati nama dayyuus irratti, yaa jannata kiyya, atiin tun haraami jeen yaa Rabbiin jeeti. Hulaa jannataa irra barruun jirtu maali ni beeyta? Ati haraami yaa jannata kiyya, nama dayyuusa irratti ati haraami. Namni dayyuusa jechuun nama jaartii isaa namni biratti ka fedhe godhus nurraa dhisi jeetuma deema. Umaatii midhis wama jiru kuni amma zaman ammaan tanaa kana faa haalli badii badii hawaasni kun humaatii miti. Wal bariin jaartii tiyya tanaa wajjin karaa osoo deemuu jaartii isaa tan namni gabbiinaa jedhanii, haadha manaa kiyya wajjin waliin bartu jee kas dirquu jira. Namni gariin ammaan tana wal bariin kaasii wajjin fuudhee qoma jala haata du'ati bira odoo inni bira dhaabbatu, wanni takkalleen dhiirummaan takkalleen isa keessan jirtu jechuudha. Namni kana hinaaffaan bar, hinaaffaa shari'aan dhoorgituu fi hinaaffaa shari'aan jaalattuu jira bar. Namni dhiiraa takka haati manaa isaa namni biraa odoo inni jiru harkaan lallaaquun meeta zinaa guddoodhaa dhiisiyo. Osuma ati jirtu harka fuudhee namni tokko jaartii ta'e, aboo wal dubbisaa kaa jaabar gariin numa ni dubbistaa. Qoy, dubbisuu tana keessa waan jiru hin beektu. Aboo jalaal achi garee garee, aboo micoo harka fuudheetiin boo jaartii isaa harkisii, subhaanallah, aboo harkuma isii jagarii laal achi deeme. Haadha manaa keetii Rabbiin dubartoota jannataa, Rabbiin dubartii takka wanni uumeef, ati jaarsa yoo taate siif dubartii takka uume. Rabbiin yoggaa uumu ati bichaan akka ati harkaan qabattu, namni biraa dubartiin takka abbaa manaa yoo qabaatte abbaa manaa isiitii ala. Namni takka harkaan akka isii qabatu hin hayyamtu shari'aan. Yoo obboleessaa wajjin wal dubbisan homaa rakkina hin qabu. Sanuu daanga qaba, obboleessummaanu daanga qaba. Waa hundi tartiiba mataa isii qabdi. Duba namni har'aan tana keessatti, guyyaa har'aan tanaa kana keessatti hoggaan if ilaalle, haala namni itti jiru si ajaa'iba jechuudha. Haala namni itti jiru si ajaa'iba. Namni waan onnee keessaa guuran fakkaata namni. Rabbiin Quraana keessatti waa'ee dubartootaa gisee dubbatu, dubartii fi dhiirtii takkaa miti, beeki kana. Waa'ee dubartootaa Rabbiin gisee dubbatu, لم يطمثهن, dubartoota jannataa qulqullina isaanii gisee dubbatu, لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Dubartoota san Rabbiin hoggaan fi nu himu, kanam takka si dura touch hin godhiyya. Akkaati immoo moobaayila akkana touch gootu kana, kanam takka touch hin tuqin jechuudha. Numaahu kan tuqin si dura. Maa jechuudha? Ni إنس ولا jinniinis insiinis kan tuqin jee Rabbiin Quraanaan. Maal jechuun kan aayanna kun seedaa? Dubartiin takka seensii qabdi. Namni tokko harka fuudhaatuma kanuma agartee amma kana harka fuudhaa, kanuma arkitee gabbiinaa seenaa, kanuma arkitee wajjin akkana deema deemuun waan takka haati abbaan manaarraa dhabu jirtu jira jechuun talatan. Abadan si malee namni biraa harkaan lallaaquun hin taatu. Abadan namni biraa si cinaadhaan kutee harkaan si harka isii fuudhuun hin taatu. Hattaa zinaaf irraa dhiisiif jechuun. Garuu amma gariin amma wanni dhagaa jiru, hojjettoota tokko tokkoo fi warroota biyyoota alaa kana keessa jiraniif bakka adda addaa jiranitti wanni dhageenyu, maal rakkina qaba? Wooma jiru takka. Isiinis gizee fedhii isiin qabda karaa feete deemmachuu ni dandeessi. Atis gizee bootuma dalagaa sanitti atis waan jettu jettaa. Wooma takka qofa walii yaadaamnu yaa, maal isiin wooma takka qofa. Amma gizeen dhaga'u namoota tokko tokko irraa, haadha manaa isaatiif abaluu bar wooma takka qofa dhaameefii jira. Maal isiin? Keessaafuu uummanni musliiman ta'in hoggaan ilaalte alama irratti jaartii isaaniitu wooma takka dhaaman jira. Maali? Aboo obboli, HIV nutti hin fidin, condom fayyadami. Humaa rakkina hin qabu sanii. Nama humaa rakkina hin qabu, deddeemadhu yoo feetessi, garuu condom fayyadamii. Subhaanallah. Waan nama ajaa'ibu irraa jiru. Addunyaan harri isiin deemtu waan nama jibbisiisu. Waan gurrillee dhagahuu naman feene kanaatu deema dura. Laali mee, maal jechuudha namni tokko haadha manaa isaa gizee kana jedhu maal jechuudha? Kanaaf obboleeyyan kiyya, namni tokko kun hadiisni kiyya, namni tokko haadha manaa isaa badii ni dalaydii beekee usnaan, hulaa jannataa irra barruun jirtu dayyuusa irratti haraamete jechuudha jira jechuudha. Eega jannanni irratti haraam ta'e, eessa dheeyxe dubaati? Qopheeffattee jirte jechuudha, ganda qopheeffattee jirte jechuudha. وهو الذي يعلم بالفاحشة في أهله, isa warra isaa keessatti hamtuu dalagamu jirtu.